Itoophiyaan akkuma seektaroota kanneen biroo damee ispoortiinis namoota bebbeekamoo hedduu Afrikaaf gumaachiteerti. Namoota sanneen keessaa immoo abbaa kubbaa miilaa Afrikaa jedhamuun kan beekaman Yirnaqaachoo Tasammaa isaan tokko. Yirnaqaachoo Tasammaa shoora guddina kubbaa miilaa Afrikaaf baatan irra darbee bilisummaa biyyoota Afrikaa keessatti nama maqaan isaanii ka'uudha. Nutis qophii keenya irraatiin seenaa obbo Yirnaqaachoo Tasammaa isin biraan geennaa hanga xumura qophii keenyaatti waliin turaan affeerraa keenya kabajaati. seenaan kubbaa miilaa Afrikaa biiroo bulchiinsa Kaayiroo yookaan istaadiyeemii Johannesburg keessatti hin jalqabamne. Seenaan kun kan jalqabe qilleensa qulqulluu qabbanaa Finfinnee keessatti bara 1921ttidha. Seenaa sana kan jalqabsiisan immoo lammii Itoophiyaa Yirnaqaachoo Tasammaati. Yeroo Yirnaqaachoon ijoollee turanitti Itoophiyaan weerara Itaalii jala turte. Yirnaqaachoon humna olaanaa kubbaa miilaa jijjiirama fiduu keessatti qabu kan hubatanis yeroo ijoollee turanii naannoo Araadaatti taphatan ture. Bara 1930moota keessa yeroo humnoonni Musolonii biyya Itoophiyaa gabrummaatti galchuuf yaalanitti kubbaa miilaa meeshaa mormii callisaa ta'ee tajaajileera. Bara 1935tti kilabni kubbaa miilaa Qiddus Goorgis hundeeffames kana keessatti gahee olaanaa baate. Kilabichi yeroo sana kilaba kubbaa miilaa qofa osoo hin taane mallattoo jaalalli biyyaa ittiin ibsamu ta'ee tajaajileera. Miseensa kilabichaa kan turan Yirnaqaachoon akka taphataa qofatti osoo hin taane akka mallattootti garee kana tajaajilaniiru. Isaan taphataa sarara fuulduraa saffisa qabanii fi dirree kubbaa miilaa akka bakka dorgommii morkii cimaatti ilaalan turani. Dirree keessatti aartistii jedhamanis waamamu. Yirnaqaachoon akka taphattoota kanneen biroo kubbaa salphaadhumatti hin dhiitani. Akka namni tokko shibbisuu danda'utti mirmirsanii kennu. Garuu bara 1930moota keessa haalli jireenyaa rakkisaa ture. Yeroo Itaaliin biyya qabattetti kilabni Yirnaqaachoo fa'aa Qiddus Goorgis akka cufamu taasifte. Ta'us Yirnaqaachoo fi hiriyoonni isaanii dhoksaatti tapha isaanii itti fufanii. Isaan yoo kubbaa miilaa taphachuu dhaaban eenyummaa isaanii keessaa kutaa tokko akka dhaban beeku turani. Bara 1941tti yeroo gabrummaan Itaalii xumurametti Yirnaqaachoon kilabicha deebisanii dhaabuu keessatti nama duraa turani. Bara 1950moota keessa Yirnaqaachoon kubbaa miilaa taphachuu dhaabanii turani. Kubbaa taphachuu dhaabanis garuu sammuun isaanii waa'ee guddina kubbaa miilaa Afrikaa yeroo hundaa ni yaada ture. Yirnaqaachoon kaartaa Afrikaa yoo ilaalan humna guddaa rafaa jiru arganii. Bara sana fiifan waldaa warra Awurooppaa qofa ture. Afrikaan akka waan hin jirreetti ilaalamti turte. Gochi sun kan isaan aarse. Yirnaqaachoo Tasammaan xalayaa walitti fufiinsa barreessuu jalqabanii. Federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaa keessatti iddoo qaban fayyadamuudhaan Masrii fi Suudaanitti namoota bebbeekamoo ta'aniin qunnamtii uumanii. Ergaan isaaniis dubbii gabaabaa ture. Hamma tokkummaadhaan taphannutti bilisa ba'uu hin dandeenyu kan jedhu ture. Gurraandhala bara 1957tti abjuun isaanii kunis dhugaa ta'aa dhufe. Bara sana hoteela Grand Hotel jedhamu kan Kaartuum Suudaan keessatti argamutti biyyoonni Afrikaa 4 walitti dhufani. Biyyoonni sunneenis Itoophiyaa, Suudaan, Masrii fi Afrikaa kibbaa turani. Biyyoonni kunneen wal ta'uudhaanis waldaa kubbaa miilaa Afrikaa yookaan immoo kan yeroo ammaa kana kaaf jedhamu hundeessanii. Waltajjii sanarratti Yirnaqaachoo Tasammaa Itoophiyaa bakka bu'uudhaan yaada bilchaataa dhaabbaticha cimsuu danda'u kennaa turani. Sana booda waancaan Afrikaas ifatti akka hundaa'u murtaa'e. Biyyoota waancaa Afrikaa kanarratti hirmaatu wal qabatee garuu mormii jabaatu ture. Mormiin sunis biyyi yeroo sana sirna apartheidiitiin lammii ishee cunqursaa turte. Afrikaan kibbaa waancaa Afrikaa sanarratti hin hirmaattu kan jedhu ture. Qabsoo kana fuuldura dhaabbachuudhaan finiinsaa kan turan immoo Yirnaqaachoo Tasammaati. Yeroos namoonni biroon dorgommichi akka hin hafneef jedhanii Afrikaa kibbaa akka hirmaattuuf walii galanis Yirnaqaachoo Tasammaa garuu yaada sana ni mormani. Yirnaqaachoon kabajni lammiilee Afrikaa mormii keessa galuu hin qabu jechuun falmani. Qabsoon isaaniis bu'aa buusee Afrikaan kibbaa dorgommii keessa ari'amti.
yeroo sana kaaf waldaa ispoortii qofa osoo hin taane waldaa addunyaa irratti sirna apartaayidii irratti tarkaanfii fudhate isa jalqabaas ta'e. Kun injifannoo gooliin argame osoo hin taane injifannoo qajeelfamaa ture. Qajeelfama sana kan kennan immoo lammii Itoophiyaa ይድነቃቸው ተሰማቲ። ማራዶናና ፔሌን ለማወዳደር እጅግ ያስቸግራል። ፔሌ አንደኛ በሁለቱም እግሩ ይጫወታል። ሁለተኛ ሰውነቱም ይበልጥ ተደላደለ ነው፣ ኢኩሊብሬት ነው ክብደቱና ቁመቱ። ከዚህ በተረፈ የኳስ ኮንትሮሉ በደረትም ሆነ በምን ፐርፌክት ነው። ናኖ bara 1960 keessa Afrikaan birmadummaaf dhamaa turte. Biyyoonni muraasni yeroo booda birmadummaa argatanii. Haa ta'uti biyyoonni bilisummaa isaaniin argannes hedduu turanii. Dhimma kana quba kan qaban Yirnaqaachoo Tasammaa biyyootaafan bilisa baasuuf qabsoon dirree dorgommii akka barbaachisu hubatanii. Garuu yeroo sanatti waldaan kubbaa miilaa addunyaa yookaan immoo fiifan warra adii fi warra lixaatiin kan dhuunfatame ture. Sanaaf agarsiiftuun immoo waldichi waancaa addunyaa bara 1966 Ingilaand keessatti geggeeffamuuf biyyoota Afrikaa, Eeshiyaa fi Ooshiiniyaaf iddoo tokko qofa kennuu isaati. Sun ammoo Yirnaqaachoo Tasammaa baay'ee aarse. Gocha sanas kuni koloneeffannaa ispoortiiti jechuun waame. Sana booda waan baay'ee nama dinqisiisus raawwatanii. Afrikaan hundi waancaa addunyaa bara 1966 akka morma yookaan immoo boykoot godhan taasisanii. Yeroo sanatti gochi kun tarkaanfii balaa qabu ture. Namoonni baay'een Afrikaan ispoortii addunyaa irraa gargar baati jedhee sodaate. Garuu Yirnaqaachoo Tasammaa addunyaan ardii guutuu dagachuu akka hin dandeenye ni beeku turanii. Gara booda murtiin isaanii kunis bu'aa buusee fi bara 1970tti Afrikaan waancaa addunyaa irratti iddoo isiif malu argatte. bara 1972tti Yirnaqaachoo Tasammaa pirezidaantii waldaa kubbaa miilaa Afrikaa yookaan immoo kaaftaanii filataman. Bara pirezidaantummaa isaanis Afrikaanumsuu irratti xiyyeeffatanii bulchitoota Awurooppaa waldicha keessa turan ari'uudhaan dhalattoota Afrikaatiin bakka buusanii leenjistoota kallattiin gara baadiyaa Afrikaatti gadi buusanii. Yirnaqaachoon Afrikaan kubbaa miilaa taphachuu qofa osoo hin taane akka ishiin taphicha dhuunfattu barbaadan ture. Yirnaqaachoon yeroo hundaa uummata gidduu hin dhabamanii. Yeroo baay'ee tapha kubbaa miilaa Finfinnee keessatti geggeeffamu irratti deeggartoota gidduu ta'anii daawwatu. Yirnaqaachoo Tasammaa urjiin kubbaa miilaa Afrikaa inni itti aanu kolleejjii Awurooppaa keessatti osoo hin taane baadiyaa Afrikaa keessaa akka argamu amanaa turanii. ግን የዓለም ጋዜጦች ልምድ የሌላቸው ኤክስፒሪየንስ የሌላቸው ከባድ ውድድር መምራት የማይችሉ 100,000 ህዝብ ሲያዩ የሚደነግጡ አርቢትሮች እንዴት ተመረጡ በማለት እኛ ጋር አፍሪካ ውስጥ 100,000 ተመልካች የሌለ ይመስል የአፍሪካን የዓለም ዋንጫ የአፍሪካን ዋንጫ ፍጻሜ ባለማየት ስለኛ ምንም ስለማያውቁ እንደው ከጫካ እየወጣን የምንመረጥ ስለመሰላቸው በጣም ትችት በመብዛቱ በእውነት በአፍሪካ ፉትቦል ኮንፌዴሬሽን ስም መልስ ሰጥቻለሁ። bara 1970 fi 80 keessa dhiibban siyaasaa cimaa ture. Sirni apartheidaas guutumaan guutuutti hin barne ture. Bara 1976tti dorgommii olompikii Montreal irrattis Afrikaan akka hin hirmaanne dura bu'uummaadhaan Yirnaqaachoo Tasammaa gaggeessaa turanii. Sanas kan taasisaniif gareen raagbii New Zealand Afrikaa kibbaa keessatti wanta taphataa tureefi. Yirnaqaachoon yaada sana kan fidaniifis yeroo sana Afrikaan kibbaa sirna apartheidiin osoo gurraacha cunqursituu maaliif New Zealand achitti shaakallii gootee olompikii irratti hirmaatti yaada jedhuun ture. Yirnaqaachoon amantaa tokkummaan Afrikaa meetii fi warqee olompikii caala jedhu qabu ture. Yirnaqaachoon mormiin nurra ga'us dhaloota ispoortii Afrikaatiif jecha aarsaa kaffaluun dirqama jedhanii amanaa turanii. Isaan carraa taphataa kubbaa miilaa fi qabsoo bilisummaa walitti hidhanii ilaalu ture. Dhuma bara 1980 keessa Yirnaqaachoo Tasammaa fayyaan isaanii dadhabaa dhufus hojiin isaanii garuu hin dadhabne. Waancaa Afrikaa gara waltajjii guddaa addunyaan beekuutti akka guddatu taasisaniiru. Taphattoonni Afrikaa Awurooppaatti akka hin cunqurfamneef mirga isaanii falmaniiru. Yeroo dhukkuba kaansariin qabamanii turanitti illee isaan barreeffamaan hojii isaanii itti fufanii. Yirnaqaachoon yeroon addunyaa irratti qaban gabaabaa ta'uu beekanis bu'uura cimaa ijaaruun darbaniiru. Bara 1987 keessa onneen kubbaa miilaa
Afrikaa dhaabbatte. Yinnaqaachuu Tasammaa du'aan addunyaa kanarraa boqotanii. Du'i Yinnaqaachuu Tasammaa ardii Afrikaa guutuu naasise. Finfinnee keessatti sirni awwaalcha isaanii haala guddaan raawwatame. Garuu gaddi isaanii kan Itoophiyaa qofa hin turre. Ergaan gaddaa kallattii hundarraa dhufe. Isaan ardii ofitti amanamummaa qabdu dhaloota dhaalchisanii darbaniiru. Hojiin isaaniis bu'aa guddaa buuse. Har'a ijoolleen Afrikaa Pirimeer Liigii Ingilaand dabalatee liigota gurguddoo Awurooppaa keessatti ifanii mul'ataa jirani. Biyyoonni Afrikaas waancaa addunyaa irratti hanga walakkaa xumuraa imaluu danda'aniiru. Yinnaqaachuu Tasammaa aartisticha qabsaa'aa mirga dhala namaa fi diizaayinaricha kaapiteenii Afrikaa bara baraati. Hayyee hordoftoota keenya qophiin irraaf qopheeffanne kanuma qopheessan qophii kanaan Nuuroo Amaanooti hanga torbaaniitti nagaan nuuf tura jenna.